Kun sena dugana michi Yesus jedamu wogodi kumala madura jiratedha. Sena Yesus kana ijolen ni jaletu finjalen nesani himbe kugaru wan akka kana titee fakkata. Anamiti, anasmiti. Sii, natin fakatu. Tole, adem. Atu amfeta jeli wake Yesusin garu akalu terk. Sababi ni dingi gorevi, warite bartu ni yuni goyoms. Eye, atamiti ipsit, kanuma jalat, si visu in barbachus, dingi waka yaduwa to god. Eja jamo tafa yisa jetu keti. Eye, isakana kesa jetcha to kuinaman. Ananaman. Lensa asimara jet. Harri kunya ci sun dagad yero ani wa Yesus dubachu ke dage wanat je cha turte be kun barbade wa Yesus wang betu qabda bayin bek akonko arme sa marami bet wa Yesa sunduma natinti atami takadala te fi wan hunduma senana met tolu daduga maramin dubara nazre ke sejra tuturte eshen hinerum ne turte garuna me Yosef je damo tokote romo yad Kafto ko akayur gamasa garbeli terg. In sodatin Mariam, wakayubra ayan argatetao, niulfofta, ilmas nidesa, makasas Yesus jetemo gafta. Kunatamitsa? Anodurpa? Afurikul kulun sirrabua, umni abbasi, simarsa, kanafis ilmukul kuluna tidesu, ilma wakayubati reme, wamama. Ergama maramini sodatise? Utu ergaman waq anatti dubbate nan sodadda itti fufe maltute aga dagge fatta umman ganda kana hund motum mana kanamni hundinu gara magala itti dalate ade migal me famu flapsi bas agarte maqake waraqa arratti galmesit kanafu yosef marmin fude gara magala betlehem iddotti dalate dak yero sam betlehem gaal magala tinna mangutte It don't put this in Turri. It don't erga chudende e morahori duwad. Akaisa kanagi jetu keti. Kanuma fakat, hal kanuma senamo, muchichesus elati. Tulu morasa nebrajuru toko viramo, tixota toko tujuratur. Yero akatasa ergamal argan sana holota isani tixuturan. Harrama gala Dawit keessatti faisaan isni dhalateera innis Kristos gooftaadha. Tiksoonni sun mucicha arguu deeman gabatee horiin keessaa nyaatu keessa ciisee argan yaaduu ni dandeessaa akka gabatee ani harree koo keessaa nyaachisu keessa ka'anii turan. Erganni dhalate booda Maarami fi Yosef mana sagadaa Yerusaalemitti mucicha geessan. Namicha waaqayyoon jaallatu kan Simoon jedhamu tokko argan. Egaa yaa gooftaa garbicha kee akkuma ajajetti nagaan jireenya kanarraa geggeessa. Waaqayyo akka Simoon jiraate Yesuusin argu waadaa seeneefii ture. Iji koo fayyisu kee argeeru. Mucaan kun waaqayyoon kan filatamedha. Waaqayyo sina eebbisu. Mucichi Yesus guddatee nama waaqayyo filatee ta'e cubbuu namni hunduu bakka hundumaatti karaa waan hamaa dubbachuu fi gochuu yakkee dhiisuuf wanta waaqayyo cubbuudha jedhee waamu hundumaa. Kanaaf Yesus mucaa ture amma nama guddaadha. Inni ijoolleen turre? Maarree. Akka akkoon koo natti himteetti yeroo Yesus waggaa 12 ture maaramii fi Yosef as gara Yerusaalemitti geessan. Yesus mana sagadaa dhaqee dura buutootaa fi barsiisota amantii hundaatti dubbate. Kun mucaa eenyuti? Inni gaaffii akkasii gaafatu. Inni nama Naazireeti. Waan nu faana adeemu nutti fakkaatee ture. Maaloo ilaalchisaatiif dhiisaa fi.
kana booda Yesus maatiisaa wajjin manatti deebi'e. Akkuma guddataa deemeen gamna ta'aa dhufe. Daandiin irra deemus qajeelcha! Dachaan hundinuu haa guutaman! Yeroo tokko Yesus durbiisaa Yohaannis cuuphaa ilaaluu deeme. Yohaannis namoota Waaqayyoof abboomamuu barbaadan cuuphe. Guyyaadhuma sanas immoo Yesuusin cuuphe. Namoonni achi turanis sagalee Waaqayyoo Waaqa keessatti dhaga'aniiru. Waaqayyoos akkas jedhe, ati ilma koo isa ani jaalladhuudha. Tole isa booda maal godhe? Waa'ee Waaqayyoo namoota barsiisaa magaalaa gara magaalaatti deemaa ture. Akkam! Fayyaa! Yesuus Naazireet iddootti guddatee deeme. Gaaf tokko inni mana sagadaa dhaqnaan dura buutonni immoo kitaaba Waaqayyoo keessa akka dubbisuuf gaafatan. Kutaan Yesuus dubbisee akeeka Waaqayyoo isa inni Yesuusin ergee fi akka sabni hundinuu Waaqayyoo wajjin bara baraan jiraatuuf kan ibsu ture. Hafuurri Waaqayyoo anarra jira. Warra gadadamoof wangeela akka labsuuf na filate. Warra booji'amaniif gadi dhiifamuu, warra jaamaniif immoo arguu akka labsuuf na erge. Warra hacuucamaniif birmadummaa yeroo Waaqayyo itti saba isaa fayyisuus akka dhiyaate labsuuf. Akka gaariitti dubbata. Kutaan barreeffama qullaa kun harruma bakka ga'e akkuma amma dhageessan. Jechisaa har'a mirkanaa'ee. Kana kan guutu masiicha qofaadha. Isiniin nan jira. Walitti beekuu dandeenya. Raajiin biyya ofii isaatiitti hin kabajne. Waa'een seenaa isaa hedduudha. Yesus gara galaana Galiilaatti gadi bu'e. Bidiruu kana gara galaanaatti dhiibe. Qurxummii qabuufis saaphana keessan darbadha. Yaa gooftaa, edalkan baay'ee itti dadhabne. Garoomaa tokko illee hin qabne. Ergati jettee garuu kiyyicha nan darbadha. Yaaqoob, Yohaannis. Yaaqoob, Yohaannis, bidiru keessa na siidaa jiru gargaara. Dafa! Hin dandeenyu, kan nuti qabne hedduudha. Akka anatti fakkaatutti Phexros ergasii Yesuus ilma Waaqayyoo ta'uusaa bare. Garuu Phexros ni sodaate, dogongora hedduu jireenya isaa keessatti godhe. Attamitti namni qulqulluun akka Yesuus nama cubbama akka Phexros akka simatu hin galleef. Yaa gooftaan irraa hiiki. Ani nama cubbamaadha. Hin sodaatin. Deemuu naaf wayya. Anis yoo na deeme naaf wayya. Anis. Nagaatti. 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 Eessa walitti beekamu? Ammas hiriyoota kee wajjin baate? Tole abbaab. Kan rabbiin achi ture? Uff, eeyyaa. Ani yeroo dusitti meera. Akka yeroo baay'ee gurbichaa wajjin dabarsitu barbaada. Garuu mi abbaa? Akka abbaan isaa oduu waa'ee Yesuus hundaama nu beekta. Maaliif sirrii hin taane? Ni amanna. Akka Waaqayyo mootii jabaa nuuf ergu. Abboonni hiriyoota keessanii namni mooraa fardaa keessatti dhalatu mootichi jedhu kun dhugaa miti. Yoo abbaan kan rabbii sirrii ta'e hoo? Lakkii beekama waa'ee kanaan lammata hin dubbanne.
Tole abba. Yero inni argamu danda'utti waaqayyoon barbaada. Utuu dhiyoo jirus waammadha. Namni jallaan karaa isaa hadhiisu. Namni hamaanis yaadasa. Gara waaqayyootti haa deebi'u. Innoo araara qabeessa. Isas ni maara. Ega hangaa waan har'a ta'u dhageessanitti ana achan ture. Nutti odeessa. Yesus mana sagadaa keessatti jaalala waaqayyoo barsiisaa ture. Namoota hedduutu achi keessa ture. Kanneen ala dhaabatanii eegan immoo dhiise. Hundumatu isa arguu barbaada. Yesus hin karadhaan talakoo naa fayyisi. Gooftaa garaa naaf laafi. Waggaa 12 du'uuf jetti. Maaloo naa wajjiniin kottu. Yaa Yeroos naan gadda. Maaloo yaa Yeroos. Yesus o. Intalli kee duudetti. Akkasumaan barsiisaa hin namaasin. Hin sodaatin. Amani malee isheen ni fayyiti. Intalo, kai. Wani chenyat kenafi. Raji, dhugumaa kun ta'e? Sirri akka dhukkubsachaa turte illee ati hin beektu. Akka Yesus hiriyoota gedhee qabu abbaan koo natti himeera. Isaan gartuu cubbamootaati jedhe. Kun dhugaadha sababni isaa gooftaan waa'ee nama hundumaa ni yaada. Eenyuun illee haa ta'u. Abbaan koo waa'ee namicha Maatiyoos jedhamu natti himeera. Isa yeroo magaalicha seenan qaraxa namarraa fuudhu. Nafaana bu'i. Maatiyoos namoota Yesus hordoftoota godhate 12 keessaa isa tokkodha. Isaan namoota barsiisuu gargaaruuf isaa wajjin deemu. Simoon inni Phexros jedhamus tureera. Indiraas obboleessi Phexrosis, Yaaqoob, Yohaannis, Filiphos, Bartolomeos, Maatiyoosis akkasuma, Toomaas, Yaaqoob biroo, Simoon biroo, Yihudaa obboleessa Yaaqoobiif Asqortuu Yihudaa. Akkamitti kana hundaa yaadattaa? Inni qaxaleedha. Akkasitti addaa kun dadhabaa ta'uu keeti. Ana miti. Ati immoo akka harree dullachaa daagi. Eenyuun raatu jedhu. Eenyuun gowwaa jedhu. Isheetu kana. Aha eenyuun na dhorku danda'a. Sii. Kashlaboota. Namiisan. Yoon qulqulleessinu ta'e caalaatti simeedha. Maaltu ta'e? Warreebaniiti. Ansin gaafanne gaaddise. Naadhiis. Kan rabbii wajjin wal lolle. Waa'ee Yesus dubbachaa turan inni fi yeroonni isaa mooraaleen safaa biratti ol ga'u. Waa'ee Yesus dubbachuu kana keessaa akka wanta gaarii hin argamne sitti meera. Inni mootii keenya hin turre hin ta'us immoo. Garuu abbaa inni dhugumatti ilma waaqayyoo ta'uu danda'a. Ni gaa'ega. Mucaa kanarraan dhiibbaan geenyeere ammati. Natti hin fakkaatu. Garuu ammaaf homaan jedhu. Ani dhaga'eera duka buutu Yesus gidduu tarii gantuun jirti. Kun dhugaa ta'e yeroo dheeraaf inni rakkina nurraan ga'uu hin qabu. Diinota keessan jaalladha.
warra isin jibbaniif gaarii godha. Warra isin arrabsan eebbisa. Warra isin miidhaniif kadhadha. Yoo maddii keessan tokko isin kabalan isa biraa sitti qaba. Yoo namni kootii keessa irraa fudhate qomee keessa immoo dhiisiif. Warra isin kadhataniif kenna. Yoo qabeenyaa keessan isin harkaa fudhatan deebifachuuf hin gaafatinaa. Waan namni akkasiif godhu jaallattu atis namaaf godhe. Namicha kana baruun barbaada. Tarii inni masiidha jettee yaaddaa? Yeroo masii jedhu maal jechuu barbaadeeti? Isaan waa'ee isaa dubbachaa turan. Masii jechuun isaa abdachiifameedha. Kottamee isa hordofna. Nyaata gaariidha. Diqeessus godhe argitaa? Amanuun nama rakkisa. Baay'ee nama rakkisa kun maali waan akkasii? Yoo rakkisa mootafis fira. Baay'ee nama garaa. Baay'ee. Mama dinqabu. Maal asii gooti? Ani hin beeku. Namichi kun utuu raajiidha ta'e dubartiin miila isaa xooftu kun maal akka taate ni bara ture. Akkasumas cubbamtu akkami akka isheen taate. Eenyu akka isheen taate beeka Simoon? Mee waan sitti hima? Namoota horii liqeeffatan lamatu turan. Inni tokko meetii 500, inni biraan 50. Isaan liqii baasuu dadhabnaan abbaan liqii lamaanuuf dhiise. Egaa eenyutu caalaa isa jaallata? Akka yaadutti isa caalaa dhiifame natti fakkaata. Sirrii jette. Dubartii kana argitaa? Mana kee dhufee ati bishaan miillaallee naaf hin kennine. Isheen garuu mimmaan isheen naaf dhiqxee rifeensa isheetiin naaf qoorsite. Yeroon dhufe ati nan dhunganne. Isheen garuu isan dhufee qabdee miila koo dhungachuu hin dhiifne. Ati mataa kootiif dibata naaf hin kennine. Isheen garuu miila koo urgooftuu dibde. Dhuguman jedha. Jaalalli ishee guddaan akka cubbuun ishee baay'een dhiifameef mul'isa. Namni xinnoon dhiifameef jaalala xinnoo mul'isa. Cubbuun keessiif dhiifameera. Amantii keetu si fayyise nagaan dhaqe. Maaloo ol lafuudha? Ol gaditti kootti ba'e. Ammoo sitti hin argamu? Yesuusii nan ilaala. Namni tokko sanyii facaasuuf ba'e. Utuu inni facaasuu kaan karaarra bu'anii irra ejjetaman. Simbirroonis dhufanii funaannatan. Garri kaan immoo dhagaarra bu'an. Yeroo biqilanis jiidha waan of keessaa hin qabneef dafanii cooligan. Kaanis qoraattii keessa bu'an. Qoraattiinis biqiltichaa wajjin guddatee isaanis hudhe. Kaan immoo lafa gaariirra bu'anii biqilanii guddatanii firii godhatan. Dhuunfaattis firii dhibba. Hiikaan fakkeenyichaa kunooti. Sanyichi sagalee Waaqayyooti. Sanyichi karaa gubbaa bu'e warra sagalicha dhaga'aniidha. Garuu akka isaan dhaga'anii hin fayyineef seexanni dhufee garaa isaanii keessaa sagalicha fudhate. Sanyichi dhagaarra bu'e warra sagalicha gammachuudhaan fudhataniidha.
garuu hiddan qaban yeroo gabaabaafis amanu yeroo qoramsi itti dhufus dafanii kufu. Qoraattii keessa kan bu'an warra sagalicha dhagaanidha. Garuu rakkinni soorummii fi gammachuun isaan marsee hudhee qabate. Kanaafis firiin isaanii hin bilchaatu. Sanyiin lafa gaariirra bu'e warra sagalicha dhaga'anii garaa guutuun amananii fi abboomamaniidha. Hanga firii godhataniittis ni guddatu. Amantiin keessan. An kana jaalladheera. Gatiin isaa meeqaa? Jaalal! Akka Yesuus dhufaa jiru dhageesseetta? As dhufaa jira! Magaalaatti dhiyaateera. Kottaan nanna. Eeyyegoota. Naadis sirri kutee beekam. Naadis. Barsiisaa, namoota kana geggeessi. Akka dhaquu danda'aniif gara gandootaa faraddaa naannoo kanaa jiranii nyaataaf iddoo bultii argachuuf kunoo bakka onaadha. Isinumti waan nyaataa kennaafi? Kan qabnu maxinoo shaniif qurxummii lama qofaadha. Yaa Waaqayyo gooftaa keenyaa, mootii waan hundaa, yaa isa midhaan lafaa biqilchitu si haa galatu. Kun ajaa'iba! Waan raajiti! Amayyuu akka Yesuus ilma Waaqayyoo ta'e naman. Eessa turte? Abbaa dhugaa isaan sitti himu nuti Yesuus bira deemne. Maaliif? Anammayyuu amanuu hin danda'u yoon ijaan argellee. Inni buddeenaaf qurxummii muraasa baay'isee uummata guddaa nyaachise. Eenyutu beeka yaa jaallata? Tarii inni masiicha ta'uu ni danda'a.
وانت هي كان كم نكنت تمنو تنفيكين مالها اغون بريفمي كلها مال جرا اتمتي سوبت واقيون واقكي جالد غراكي غوتودان لبوكي غوتودان حمنكي غوتودان يادكي غوتودانس نمس جالد وكوف جالد دوغماجت كانغوري نيفايتا اولانكي يينيو نميتشي توكو يروساليمي يريكوت غديبو اتوري اوتو اديمو سامتوتان ريبامي ساماني توماني غتاني سوكان لومني توكو كراسانا اوتو دربو نميتشي يمولا فات ارغي ارا غوري دربي اكاسوماس نمني غوساليوي ادو سنت يمو اسارغ ارا غوري دربي غارو نمني ساماريا توكو كراسانا اوتو دربو نميتشي لفات ارغي غارا لافيف مداي ساتيس دافي ويني ديبي هيديف حري ساركايس ادو يتغرغار سغوچو في دندو تيجس بوريساس ميتي لما نميتش ايسا ايغوت كن اك اني نميتش اتين غرغارو في اتهم كانچالا يوبافته يمون ديبيون سيف كن نتينجد ايغا جرين سدن كيسا اسا كمتو نميتش ميدا مي كناف غاري غودي نمتيچا سا غاري غودي اتزا كاسمو غودي ايغا موچولين غركو ادوفنين دوونا موتمان واقيو كان كسيتي فيو كوكمان سنينجر اينيو يو موتما واقيو اكموچات كانين فدني اتغالون دندو كان مقاكوتين موچا كان سيماتي انا سيماتي كان انا سيماتي مو اسنا ارغ سيماتي اسن كيسان نيت كان هوندو مارچال مال مال تو تے مال تو تا اجرا یسوع نہ مناظرت تو دربا اجرا یسوع یسوع ان مریاوت مال نہ مار مالكن سيف قرو برباد ارغون بربادا ارك امنتين كيس في سيرا نان ارغي نان ارغي نانرگے نم تو چکو گمان نسی یا گوتا یا موتی نہ بیس یا گوتا مالو نہ بیس یا گوتا کرادو گان و گرسیس اے نانرگام گمان مالف نمني سمكا يا باجرا غبابا وانت يا فرغوندند دافي كارفي زكيوس حرمانا كينكا منا كومو تيني تو منا زارا كوبر با زكيوس سميني يسوسين بروندند كوباما سوغوتا كوني دوبيس نيا اسد نيا ناسكنا مالدا بوكنا دان سبا نيا نا مالو اسكن ناينو نارو غاتي غرزي تغا ولكا قبينيا كوتي يسوتان كن نميا كيس يوجرات دچافور غودم باساف هم كارلا وانو كارتون كارتا زاني ابسون صبا
Fayyinni har'a mana kanaaf ta'eera. Namni kunis hidda Abrahaamiyo. Ilmi namaa isa bade barbaaduu fi fayyisuuf dhufe. Dhagaa. Amma Yerusaalem deemaa jirra. Iddoo inni raajonni waa'ee ilma namaatiif dubbatan itti bakka ga'udha. Ormatti dabarfamee kennama. Ittis ni qoosu. Isas ni salphisu. Ittis ni tufu. Ni reebama. Ni ajjeefamas. Garuu guyyaa sadaffaatti ni kaafama. Attam leensa. Attam. Nagaadha. Waa'ee iddoo kanaa waan addaatu jira. Eeyyee, harree leensaa ni badde. Lakki hin banne, nama biraaf an ergise. Harree dullattii kana eenyutu ergifata? Barsiis, bartoota kee kana caljechisiis. Isinitti anima yoo isaan callisan iyyuu dhagoonni illee ofuma isaaniin iyyuu eegala. Nagaa, ulfina, fayyaa. Shan, jaha, torba, saddeet, sagal, kudhan, kudhatoo, kudhalaan, kudhasadii, kudhafur, kudhashan, kudhajaha, kudhatorba, kudhasaddeet, kudhasagal, diddama. Isaantu mana qulqullummaa iddoo gabaa godhate. Barreeffameera. Manni koo mana kadhataa ta'uu qaba ture. Isin garuu wal qaxxootaa godhattan. Loowwan keenya gad dhiise. Qabaa! Qabaa! Baay'ee xinnoodha. Caalaa kennuu hin dandeessu isheen. Isin hin jira. Dubartiin adayyessaa kun warra kaan caalaa kennite. Warri kaan waan isaanirraa hafe kennan. Isheen iyyattii kun garuu waan jireenya isheef qabdu hundumaa kennite. Barsiisa. Kanati jettuuf kanati barsiiftu qajeelaadha. Fuula namaa ilaaltee utuu ol hin caalchisin garuu ati namootatti waa'ee fedha Waaqayyoo itti himta. Nutti mii mootii warra Roomaa fi gibira baasuun keenya seera moo seera miti? Gooftaa of eeggadhu si gowwoomsuu yaala. Memeeticha na agarsiisa. Saantima tokko. Fuula eenyuu fi maqaa eenyutu irra jira? Egaa isa kan qeesaar ta'e isuma qeesaariif kennaa fi Waaqayyoof immoo isa kan Waaqayyoo ta'e kennaa. Petroos kunnooti maal hojjechaa jira? Ayyaana Faasikaaf waan nyaata kan bitaa jiru fakkaata. Yeroon dhiphina koo utuu hin ga'in irbaata Faasikaa miilanaa isinii wajjin nyaachuu hawweera. Amma gaafa
Motum mawak ayo ke setra watamut irbata fasika kaninyane sinitanim. Galatomi wak ayo gofta kenya, moti wak aflafa. Waini free kangot achieved. Hoa undum tuwalingar uka. Galatomi wak ayo gofta kenya, moti wak aflafa. Midal lafa kambikil chitu. Kun fon koti senif kan kenname yadanno koti f goradda to fon kun kaku hara iga ko senif angalawda garu harki sadabar sena ken no ana wajin ma dirajira elmina malle akuma durmurto ta yettini daka garu na miche dabar seisa ken sanaf wayyo kun intau Matuma, gantung kau ini juga ofta. Anggur ini juga nak. Ana, wahai ini juga baca. Nukai sahkan kerana mana kita. Kau ini cuma budar. Gofta, ane kau pada siwa jinih dami, siwa jinis doofi. Ya Petrus, edan anda kau nutoni yen nabe kuru makaiyo siasa dia kena gantu setanim. Gumin murtai fatera. Jalat, Malin. Beri demi cium mati je demi kena kanan mevakat. Amak gumin kan ebrar gane gejir. Orang itu Yesus kisah ni toko Yudas kurtu kanjiram, akan ni demuf, dapat sekian nuf waligalah. Atam itu anak kasih sah nasi sani. Baik empuran, karshi sudah meruwa, gal galakan, akan ni meknet Yesus ini jawab je. Iyo, malu lagi. Yuda. Unga cut anil mana mada bersteke ni ta? Gopta, alder arugunu. Kaba hida. Wanta kasih Isa. Raji. Akak orang sam tu kabur abah ni tu bilah bukur aniata ni. Mana kul kulum mat yeroan isni wajj jentur harka kesan natembu. Ama garu gochuf yeroan kesan. Anggun duk kanas ni bekama. Kaba. Dubertina na, anisa yumbeko. Anisa sojini na rgera. Atis isanke sa toko. Animiti.
dhugumaan namichi kun Yesuusii wajjin ture. Bifisaas nama Galiilaati. Deemasi! Waan isin haasa'aa jirtan kanaan hin beeku. Kotu warra kan barbaanna. Eenyu sirkute? Mee bari. Taane eeyu sirkuta. Ibsaa! Ibsaa isin jedhe. Jaayi dura keessa. Deem! Nutimi, ati masiicha. Yoon isinittimi, isinna namantan. Yoon gaafisin gaafadis isinnaaf indeebiftan. Garuu ilmi namaa ammaa qabee mirga Waaqayyoo isa waan hundaa danda'u ni ta'a. Yoos immoo ati, ilma Waaqayyooti. Isa ta'uu koo ni jettu. Maara kamitti kana dubbata? Eenyutu akka inni kana godhu baaboo kana kennee? Kan inni dhibee warraa dhageenyeerra. Maara kana. Pilaatoo sitti geessina. Yesuusiin Pilaaxoositti geessan. Pilaaxoos Phinxanicha inni mootota Roomaa hundaa caala hamaadha. Kanaan duras inni namoota hedduu muka fannoo irratti fannisee ajjeeseera. Deemi! Asii ganama barii kanaan otoo inni hoommata dargaggoosuu qabne. Mana qulqullummaa keessatti goolii kaase. Adabni isaa maal haa ta'u? Itti murteessi. Nama kanarratti badii hin argine tokkollee. Yakkamaa ta'uu isaa argineerra utuu inni gibira mootii warra Roomaaf hin baasinaa jedhu akkasumas an Kiristoos mootiidhas ofiin jedha. Mootii? Ati mootii Yihudootaati? Atuu jette. Isa Galiilaatti bare asis fudhatee dhufe. Galiilaatti? Namichi kun nama Galiilaatti? Yoo akkana ta'eeyoo akka Heroodis dhimma isaa ilaalu goona. Inni Yerusaalem keessa jira mitiiree? Keessa Heroodisitti? Ati garuu eenyuuf hin jettaa? Eenyu immoo sanatti bata tokkotti ofitti hin jettu? Akka ati raajii baay'ee gootu ni odeeffama. Anaafis waa godhime. Gooftaa koo! Inni namoota karaa irraa jallisaa ture. Mootiidhas ofiin jedha. Namichi kun immoo mootii?
Ulfine kit. Besso gralela. Plaza sutre bisa. Kumbulchi satio. Namichu kun duan kanisa gau ngone. Kanaf repsi setan. Gadisa lakisa. Ayana kanati hidam tota kesa. Namato konoye kun dirkama keti. Barban. Nuhiki. Simon nama gara inati. Ascot. Ya ba sanit isi wang gua anim bekan yo akka warra kan fayise ne o fa fayisu eye me duguma yo kristos intate o fayisi fanno ras gadbu Medi kike no agertis. Malaton su maljeda. Motiu dataje. Erge Yesus moti te malifakane sagudure. Hanembek
jaallata kun ugaakkate Abba, harka kettan, lubbuko, kenad. Awa dabarsi si chavko peser. Kana afree fasaa fudhachuun fedha. Fudhachuu ni dandeessa. Dhiifama nuu godhaa reeffa gooftaa keenyaa geggeessina. Mee haa ta'u garuu dafe sambanni lixaa jira. Inaman, Yesus ini benar gundan ding. Opsime, wan Yesus serad debaru baca turah yadat tu. Wai mali, nani yadat Yesus kana guya sadi dupate ini ammas debajrata. Cara pun gula cemer. Malif sejirata warduan ke seberbadu. Ini asin juru kairo. Yadat dawan ini sinin jadi. Yang muka lila turi. Ilmina maa harka warra chubba moota attifan nifamuf nikennama. Guyya sadaffa attis debi ee nika. Daga! Daga tiga laga leture. Nuske esu senne? Reifi gofta kenya garo? Injuru. Soke? Achis. Namot ni lamanut mulatan, ergamot ni, ak adu ifan, ak kasnun jadan, malif par padu sajata, waradu ankes, kun ugada. Kuni malje jura, samway malje dubat. Nuamana, kuni ugada. Nuamana, nuisan ergineira, daki afiketi ilan, awali duwan, goftan kenya kair. Petros, ati nuamana ugabda. Guman goftan kera, semua nitis mulatera. Ya mukar arat tager.
baru undende. Ya muni buden nuke ni, setahu sabar re. Emau siti, atamita cireke. Nagan seni fatau. Malif ya dar rakat tu. Malif syakin kunis singkese rufe. Ilala, harka kof mila ko. Anata usas beka. Kakawas na ilala. Ekram fo ni vlathe inkabu, anigaru fo ni vlathe kaba. Yammu nisini wajjinturi kanani sinitimi kuno isakana. Seera musee kitaaba raajotaa fi faarfannaa keessatti waa'ee kootiif kan barreeffame raawwatamuuf akka jiru kun isa barreeffameedha. Masiihicha akka dhibbaatu guyyaa sadaffaattis du'aa akka ka'u maqaasaatiinis ergaan qalbii jijjiirrannaa fi dhiifamuu cubbuu Yerusaalemii jalqabee saba hundaatti ni labsama. Yeroo kan rabbiin jalqaba waa'ee Yesus natti hime hin amanneen ture. Ergasii garuu dinqii ajaa'ibsiisaa Yesus godhu arge. Akkasumas utuu inni jaalala Waaqayyoo barsiisu. Waan hamaa Yesus irratti hojjetan argeera. Utuu isa reebanis mismaaraan fannoo irratti rukutan yeroo inni du'es argeera. Utuu reeffa isaa gadi buusanii fuudhanii sokkanis argeera. Garuu an Yesusiin deebi'anan argan seene. Garuu waan dinqisiisaa ta'e Waaqayyo waadaa isaa eege. Akka Yesuusiin deebisee jiraataa taasisus waadaa galee ture. Akkasuma yeroo nuti Yesuus ilma Waaqayyoo ta'uu isaa fi nuuf du'uu isaa amanu. Bara baraanis akka isaa wajjin jiraannu nutti himeera. Waanan jaalladhu waanan godheef amma nan gammada. Oo seenaa attam gaarii dhugaadhammoo. Kan rabbii jaarraa jaalallii fi beekamaa wajjin ilaaltanii dinqisiifattaniitu Yesuus eenyu akka ta'e. Filannoo koo argitaniitu Yesuus ilma Waaqayyoo ta'uu isaa amanuu koo isa jaallachuu koos. Amma immoo yeroo ati filattuudha. Akka Yesuus keessa jiraatuuf ni jaallattaa? Deebiin kee tokko ta'uu danda'a. Naaf hin galle. Yookaan dura haadhaaf abbaa koottan hima. Yookaan amma ittiin qophoofne. Yookaan immoo deebiin kee eeyyee amma akka Yesuus na keessa jiraatuuf nan gaafadha. Akka Yesuus cubbuu koo hundaanaaf dhiisuun barbaada. Waan turaa ani yaade dubbadheef godhe. Akka bara baraan isaa wajjin jiraachuu feetu. Yeroo tolee jechuu barbaaddu ofii keetiin Waaqayyootti dubbadhu. Yookaan immoo akkas jedhi kadhadhu. Yaa Waaqayyo, Yesuus ilma kee ta'uusaa nan amana. Waan jallaa ani yaade dubbadhee fi godhe hundumaaf fannoo irratti Yesuus naa du'uusaaf galatoomi. Maaloo cubbuu konaaf dhiisi. Akka Yesuus yeroo hundaa naa wajjin ta'uuf nan gaafadha. Nama ati jaallattu akkan ta'uuf na gargaari. Kadhata koo waan dhageesseef galatoomi. Kadhata kana kadhachuu ni jaallattaa? Yoo deebiin kee eeyyee ta'e naa wajjin Waaqayyoo dubbadhu. Suutan kanadha. Ana faana waanan jedhu jedhi. Yaa Waaqayyo, Yesuus ilma kee ta'uu nan amana. Fannoo irratti naa du'uusaaf galatoomi. Waan hamaa hundaa ani yaadeef akkasumas dubbadheef godheef. Maaloo cubbuu koof naa dhiisi. Akka Yesuus na wajjin ta'u nan gaafadha akkana keessa jiraatus. Nama ati jaallattu akkan ta'uuf na gargaari. Waan na dhageesseef galatoomi. Ameen. Amma akka Waaqayyoo si jaallatu, siif dhiisuu fi yeroo hundaa si keessa jiraatu amani. Yoo kadhata kana kadhatteetta ta'e, namoota akka haadhaa fi abbaa keetti himi yookaan akaakaa akkoo fi hiriyoota keetti. Waan guddaan dinqisiisaa ta'e jireenya keetiif eegalte. Waan haaraan kun Yesuusii wajjin. Waaqayyoon caalaatti beekuuf kan si gargaaran waan afurtu jiru.
Yeroo hundaa kitaaba qulqulluu dubbisi. Waada waaqayyo siif gale hedduut barreeffamee jira. Waaqayyootti dubbadhu, waaqayyootti yeroo barbaadde waan feete iddoo hundaatti dubbachuu dandeessa. Waa'ee jaalallee keessus warra kaan itti simi. Namoota warra waaqayyoon beekaniif jaallatan argachuuf dhama'e. Seenaa Yesuus gaarii kana sinitti muuf yeroo gaarii qabaanne. Ammoo dabareen keeti dhaqii.